harka funeda wototaf da geffatota kenya kun media kesan qanqe show turban turban in torasata laiti gada bilsumma facebook youtube in kan simbrage saganta gingilchaati saganta guya harraqa bate kan sini yate jirnalti chikun qatale kesan habta mulamuti kanen saganta kenya faratata niyojiratten Full Facebook Kenya YouTube channel Kenya Gubbara kun qanqe show like share subscribe gochu hindagatna sidinjena sagantan Kenya sosini tolte hiriyota kesani facasa bagagamaddan bi USA kesat wagga 18 olif tajajila abukatu ma bi America tikenna kanjiran gomsa fi dandetin kangalati faman wajri abukatu gobana and associates wajra dami harawa yerobanu gammachu guddatini Marri, tajajala nutiken nus gursa sera abukatumma mati ratti immigrationi akkasumas bala konkolata bala bakka ojidaf abukatot iyara lakki lakki gama seratin wa wal qabate kamufu abukatoni fena yojettan gaum safi dandetti dankan galate faman gobana and associates bratti halo jechu qofan bakkate santesani nu argachuni dandesu Lakkoof sibilbila keenya 1888 5 bilbiluudhaan yookaan 1888 4 2 3 5 haloo jedha nu isin jalaatii kan qabnu isiniin kan jedhu goobanaa and associates. Waajjira damee haarawaa magaalaa Charlet Noors Carolina keessatti yeroo banu gammachuu guddaatiini. Teessoon keenya yeroo ammaa kan nutitti argamnu magaalaa Charlet Noors Carolina fi Saint Paul Minnesotaati. Odeeffanno dabalataaf www.gobana-law.com nuqunnama. Gobana and Association sagantaa keenya guyyaa har'aa kana sponsor gochuu keessaniif guddoo sin galateeffanna. Tinniftuu yaada ko, utubduu dambuu bako, miidheegsituu bifa ko, bo'aarsituu tanto, fageessituu rakko, dagalee jiruu tiyya. Lemanto ya irko dagle jirutiya lemanto ya irko bultin wasasada mamaksati mama garlame ninkabu nurati tirkama dawototaf da geffatota kenya harrawa male miti walle kana kane sine welle sef abba welle kana walalo kana kan barre sine mina cina targamu maqan sani obbo damsho ali yeremu magala edmonton wolin jiran dalata magala haro mayati walle kana kan barre san obbo damsho ra dr ali birraa devi obbo damsho harra afirra kan ke show sine gole semattani asit targamu ke sine guddane singalate fadda bagana gan nuftan bagano ida tamu heddu galato heddu galato mi kan ke show ratina fero wati fanille ne kasmatin gambade gabajafi fini heti me walle na ma walle se ko walle dr ali birraa walle sanira walle kana ma walle lo sa kan barre se sin barame ga ke sa kan barre sta akana fakatu tiparalle ya da dun tora 1994 kan 95 ta gafa ali birraa toronto tikale yero ni gel kamode yero toronto fesani 93 94 zaman ni sani presani yani pres sababin arraga walle kananis jalqamne bakka kanatti sanafeere giddu kana waaye kitaaba dr ali birraa ebifame biye juru isdimmochirattille inargamne nutis bakkuma juru teenye jalalaf kabaja isaf qamnu fi harra dr ali birraa nama akkamiti mal fakkata jireenyi sa akkami wallen sa akkam wanjiru me wallin ilalla walle kana kan barre sai sini walle kana biratti wanta bira barre tani jir serba manga afuritaka anga sportita sportis recentore dugumamo soa najalata le recentore isadro sale afin kenne ni suma serbe sambodar deve anwana gai wolle ni sa kabra to kuzira dabala kisa lak na mabrat sa dabala kisa ndem sho barret jechu wala nage fisiga lak wallalo kana gafa dr ali birraa di barresitu yada isatu sikenne barresita mu ofu maketi irratti lakin ifu makiya fi barres scenario to kontro wa tu tre isma sallaletin natrege fame gara to koromo hawasa fi sgare da gorsa ke isatu gorsa bultiti namni wajjira to ko isinga kama maksati sinika dibulti wasasara mamaksati mamawa
gara lameenii qabuun irratti dirqama. Haadha manaatiif abbaa manaa gara lameenii yoo qaban malee gaba tokko yoo qabde reefki maal ta'a? Lamma ta'uu qaba. Kuufa gara tokko. Ulfina gartee reefki. Kuufuudhaan hin deemanii nama harka lafa dhahuun bultiinis akkasuma gara lameenii mari'atanii jabeessu jechuudha. Ilmi namaatis bareetu ka'ee fiigaa jiruu injifachuudhaaf. Yoo qurroomni dhufe immoo taa'ee mari'ata. Mari'atee rakkina isaa haasawee furmaata itti laata jechuudha. Isuma irratti hundaa'aati kan hin barreesse obbo Aliin hedduu jaallate. Haadha manaatiif isni ta'a sirbii. Walaloon sun baay'ee walaloo jechooti achi keessatti argamu illee jechoota namni akkasumatti gaafa haasa'utti ittiin gargaaramne waan baay'ee keessa jira. Bultiin wasaasaadhaan mammaaksatti himama garlamee nu hin qabu nurratti dirqama. Qooda kee gumaachi waan ta'e taakeeti. Bal'amaan siif seena waan garagooti. Ani suma wajjin hin jira jechuudha. Wal gargaarra jireenya. Wal jireenya kanarratti wal gargaarraadha. Inni kaan ammoo muufannaan hin dhabamudha. Haadha manaatiif abbaa manaa hedduu jiruu injifachuudhaaf bareeture kaan haati manaa hojii fiidhe. Keessattuu biyyanattis biyyattis haati manaas ni fiidhe abbaa manaas jiruu injifachuuf fiigaa. Kana keessatti yoo muufannaan argame maal godhu isatti walitti bu'uurra taa'anii mari'annee furmaata itti laanna. Mana murtiitti fiiguu wal kasasuu naayin waan waamu otoo hin taane teenye malee. Sammuu bilchaanaatiin hin gatteenye rakkina jiru wal dura qabannee waliin mari'annee furmaatatti laanna. Dooktara Alii Birraa wajjin waggaa meeqaaf wal beekta? Ammamiif wal beekta? Yoo dheeraadha. Maanii yoo 1973 faadhaa mataa waggaa 40 faa. Mee Dooktara Alii Birraa akkamittiin ibsita? Alii Birraan? Alii wanni isaa hedduudha. Dhugaatti Alii Birraa ibsu jechuun laaftuu miti. Akka nama tokkootti nama gammachuu jaalatu. Nama boharsuusi. Ifis gammachuu jaalata. Jiruu tana ifi hin dhiphisu. Rahaafedha. Jiruu ni taphata ni qoosa. Qoosa isaa keessatti immoo nama gammachiisu maali jechootaan taphata. Nama garii jira uumamarraa kennaa nama waaqaati. Jechoota fuudheetti jechootaan taphata. Gabaabsee tumsiimuudhaaf gaafa Winnipeg dhufe tokko qorra gaafisachi jirra. Akkaan dhaabamutti Winnipeg san. Achi ture. Alii Birraa kootuu qophii takka qopheessina jenneeti Sabaloo Foundation Badrii Kafiiraafaatu Naayiroobiitti waa qaba. Wanna Sabaloo Pirogiraama jalqabanii waa barsiisan baqataa. Sanii fi Alii Birraan argamee gargaarsa godhuudhaaf dhufee kootuu yennii biittinii dhaabamutti jennaani. Wanni hojii ol hin koran gartee huccuu warri jeerra qoru uffatu. Cinkii hin danda'u. Qabbana dhahe suubbara. Dila sana guulaallu namoota wannarraa gabbuu fakkaata. Sanii maali jennaan abboon qorraa miti asitti namni ni du'aa. Achi dhufee manni kun maal jettaniin biyya tana jiru. Maani toobaadhaa bareessiin. Kanaan dura dhufeetis ni hin beeka. Kuni mana toobaati. Mana toobaa mana waatti lagata. Mana gartee rabbitti kadhatani malee qorraa kana keessa taa'anii maani toobaa jechootaan akkanatti taphata. Mana sootaas mana soddaa ja'anii bara. Jechoota akkasii kana fagabaa. Alii ni taphata wallee nama taphata adii dhugatti. Kana malees Alii nama arjaadha. Waan qabu nama namaa kennu. Alii ani beeku amma eega umriidhaan ol dhufe kana faa namni gaa umriidhaan guddichaa deemu waa jabeessa jedhanii beekama. Amma addunyaan namatti tolti. Ceewoo yoo taate malee gaafa dargaggeessa turre yuunivarsiitii Addis Abaabaatti baranna gaafa san 77 achi jirra. Akka faranjii. Finfinnee akka faranjiitti. Bara san inni hoteela keessatti walleessa. Hoteela De Afriik jedhaniin. Kitaaba tokko qaba. Kana isaaba itti namni dhufee wanta jiru. Inni nisi qabaa nuti gochi dheedhe sabre dheedhe. Lolla yuunivarsiitii hedduu taanee dheedhaa
achumarratti qatabna waan nyaannuus dhuunuus waan baaftu tuf kan inni kaffalu isaa kaffala malee maal kaffala achi jirra galgala deemeetu achumarratti deemaati qatabaa jaa waan fetan achirratti qatabaa jaa itti deema ani yeroo gabaabduufan beeka doktor Alii Birraa yeroo dhumaan bare kana keessatti baay'ee nama kolfuu nama taphatu nama qofaa nyaanneera mana isaas dhaqee Toronto gaafa turre hojjiniin argeera sana duwwaa irratti immoo artistoota keenya biraa irratti wanti hin agarre wanti biraan ayisa irratti arge namoota jajjabeessu artistoota haaraa ba'an kana jabaadha hojii bareedaadha jedhee jirtu cimaatti fufaa nama jedhee hamilee nama namaa kennu artistii. Lal barattoota arku barnoota jabeessa. Lakkuma guguun wallee isaa cufa keessa dhageessutti waa'ee barumsaa irratti dhaabbii cimtu qaba. Nama waa barateef akka dagagaa ta'etti yaada. Kanaaf namni akka baratu harumattuu irra yaati irra deemtu cufa irrattu Alii Birraan si qaba. Nama jaaru, nama jabeessu, nama onnachiisu, nama dhiibee gartee akka namni jabaatu godhu malee nama hamilee nama cabsu miti. Wanni xiqqoo takkaan siima gaafa tokko walli isaa tokko jira gaafa dura san keessa akka gaa Alii Birraa kana istaandaardii nama Oromoodhaan itti feenu sila namoo uffata sagalee qabaatee barbaannaame walli isaa tokko isuma bira teenyee amanne inni sagalee hin qabu maali jennee dubbanne anaa fi hiriyaa kiyya tokko salaam ibsaati jennaan maal nuun jee naan akkasaa waan akkasiin jiidhaa jennee. Farda abbaan dhiyeen darbate hambitti dhagaan darbatti jabeessuu qabdu malee hin jiinaa jee mammaaksisan moo gaafa sumaa hin bare yoo ismarraa hin bare. Hedduu galataa hin bilamu. Beektaa Alii barsiisaa isa nama waa nama barsiisu dandeettii qabu keessatti hedduu beekaa barsiisumaas inni. Mana barnootaatis. Durumaan iyyuu. Durattu madrasatti afaan arabiitiin barsiisaa ture. Tanaaf namatti waa himee akka namni gartee jabaatu inkiraj godha. Ni amalchiisa. Hamilee nama ta'u. Hamilchiisa. Mee muuziqaa isaa waliin ilaallame muuziqaan Dr. Alii Birraa muuziqaa Oromoo kana eessaa fuudhee eessaan ga'e? Beeki hacuuccaa muuziqaa Oromoo irratti hedduu hamtu. Bara dukkanaa sana akkuma beekamu namni muuziqaa mana barnootaa dhaqee barata. Alii kennaa waaqaati qaba. Waan gara muuziqaatti jeetu waan laala akka nama tokkootti. Gitaaraanii gaafis kan taphatanii isuma harkachuudhaaf hojiin qabanii namoota maqaa Oromoodhaa kan gartee qabeenya qabanii tubbitee gitaaraas kennaaf waan adda addaa. Hamichisanii gargaaran. Alii afran qalloo keessa ture achirraa bayyaa duubirraa fa'aa keessaas hojjechaa ture. Eegas booda immoo namni tokko ta'eeti beektaa waan nama jechuudha yaadaloo isaa baafata. Muuziqaas isumaatti taphata. Kan lafaa haawu isa. Sagaleenis kan waliin suusa. Kun egaa bakka biraatti immoo pirofeeshinii dhaabee adda addaati. Namni hindeessu qabraati. Namni muuziqaa taphatu qabraati. Kan walaloo barreessu. Kan wallisu qabraati. Inni bika walaloo irratti suutuma deema. Walaloo. Ammoo dandeettii bika walalootti filachuu qaba. Ifi barreessullee baatu. Walaloo barreeffamtee itti dhuftu afaan Oromoo giraamaatikaa isaattis ni ilaala. Jechoota jedhamus ni ilaala. Yoontaan hin taane jira. Jiraan isaati irraa wallilee sirbaa silaa walli sirbamu kana kan namni biraa sirbees irra deebi'ee yaaduun san jechuun kan namni sirballee fuudhee sirbuun hin danda'a. Garuu yaadni ergaa namni biraa walli isaan tokko dabarse hin dabarsu. Waan haaraa. Kun walli famee waan haaraa wallee kan inni barbaadu. Hawaasicha kana karaa adda addaatiin eessirra jirti jeetti ilaala. Dhimma daala. Muuziqaa Oromoo tun eessirra geessee hubannootu san qaba. Akkanumas sirbuu qofaa miti. Waanumatti kenname wallisuu miti. Noo eessirra jirtiidha maal hanqina qabdi maaltu sirbamini maaltu wallifamini jeeti gaaffii gaafata uumamarraa ni sirbaa jiruu hawaasaarraa ni sirbaa barnootarraa ni sirbaa
jaalala irraa ni sirba egaa bultiis waan obbolummaa irraa ni sirba sirboota kana cufa yoo sirba isaa keessa deemte ni agarte jette wanni gabanaatiin amma akkuma ispoortii fa'a sirbee wanta godhatti sirboota adda addaati egaa kan qaawwanni hin tuttuqin wanna oromoo sadarkaa oromoon dura jirtu wajjin ni takkaata. Mee akka nama walaloo barreessu tokkotti muuziqaa irraa isa fagoo jirtu muuziqaadhuma ofii keetiin wallisiin malee ni dhaggeeffattaa walaloo ni barreessita. Dooktar Alii Birraan wanti inni hin sirbin hafe jettu jira. Kanuma inni natti hime fa'a jira. Kan nama dinqisiisu. Tokko muuziqaa irratti muuziquma mataa isaa irrattu wallisu fedha gaafa ture. Muuziqaadhaaf wallisu. Muuziqaadhaaf wallisu. Warri dhaggeeffatu ammaa kan walaloo danda'an yoo irra dhaggeeffatanii walaloo barreessanii kanneen hedduun itti gammadaa. Kan biraalleen waa'ee ijoolleedhaa irratti. Ijoollee xixiqqoodhaaf sirbu. Waa sirbu yaada qabaachaa ture. Waliin mari'annee turre. Anumaatu gara kiyyaan hin guutini malee silaa inni wallisaa ture. Warra kana lamman duwwaadha jechuudha. Jireenyuma hawaasa kana kan hin beeku kabiraa hedduu qabaachuu mara. Kan hin beeku qabxii reefu takka ittiin deebi'u barbaade gartee muuziqaa Oromoo fuudhee eessarraan ga'e. Alii nama tokko ta'ee muuziqaa Oromoo kana fuudhee warra baandii Itoophiyaa keessa beekamtu warra Ibex fa'aa gartee Mahamuudii fi Xilaa'uun jarri kun warra taphatan. Bikka san keessa dhaqee wajji wallisa. Isaan mootummaatu dammoo mindaa baasaaf. Argite sammalee illee egaa qabeenya guddaa qabanii bareedeedhaaf tinnisa guddaa qaban gargaarsa guddaa qaban. Kompoozarri warri muuziqaa qindeessuuf. Qofaatti qabu. Mangistii kafalaaf. Gartee warra muuziqaa dha'uuf kophaa yaadaloo baasuuf kophaa kafalaniif muuziqaas dha'u. Warra taphatuuf qofu warra yaadaloo baasuuf qofu inni isaanii wallisan jechuudha. Inni immoo yaadaloo ofiif baafata. Muuziqaa ofiif qindeeffata. Sirba ofiif sirba. Akkasii muuziqaa Oromoo bakka isiin hin jirre irraa fuudhee. Zeeroo irraa fuudhee. Warra beekame Xilaa'uun fi Maamutaa wajjin sirbee wanna Oromoodhaa gad dhaabee jechuudha muuziqaa Oromoo. Kanis biitii Oromoo. Waa ba'ii baay'ee keessa darbe. Biitii Oromootiis lakkifnee beekna. Gadi dhiifne. Gufateetis diinagdee barbaachaaf if kennee hasaatu osoo guddisin. Kabiraatti kutee warra ana gaafa agartee ol qaqqabee wanta jechuudhaaf hin fiine. Ammoo gara tokkoon saboota biraa akka aadaa teenya baraniif. Akka dhaggeeffatiif dandeettii qabuun afaan beeku cufaanuu ni sirba. Afaan Harariitti ni sirbee. Afaan Somaalee. Afaan Somaalee ni sirbee. Afaan Amaaraa. Afaan Amaaraa illee ani sirba isaa dilisa waan beeku. Kan Asteer akka Asteeri. Neemindaa Asteer Fiqiraa Izeensa jira. Katti dhufee baruu barbaadde. Daawwattoota keenyatti. Dhiisa nama lakkee isa illee bee. Wantichi sirbichi ergaa qaba. Sirbichi gara bareedaadhaa. Ergaa qaba hin beeksisa. Akkasumatti haa. Mara goru. Afaan Affaariinis sirbeera. Afaan Affaariin sirbee jira. Afaan Somaalee. Afaan Ingiliziitti illee sirbee bareen baafne malee. Afaan Kiswaayiliitiinis. Wanni Sudaan ni sirbaa. Warra Yemanii illee sirbaa warra Yemaniidhaan sirbaa. Kana cufaan ni taphataa kennaadha. Muuziqaadhaaf dandeenye qabu. Haga na jedhame waan himamu hedduu waan qabu. Nama tokkitti ta'ee. Tokkitti ta'ee fuudhee. Muuziqaa ofii taphachaa, ofii qindeeffachaa, ofii wallisaa, bu'aa bayii meeqa keessa beela'aa dheebochaa, artii Oromoo fuudhee asiin gahe. Kan namni irraa bitu hin jirre horiidhaaf hin hojjenne dhugaa asiin jechuudha. Afaali horiin itti argadde jedhee afaan Oromooti wallifne. Qabeenyi isaaniin hin guddaadhaan yaa'ine maaliif itti isin dhiisan albee kan dhorkan amma gaafa nuti beeku gaafa siyaasaan jabaattee deemtu biyya keessa namni biyya Itoophiyaa tana warri gariin aandinnat majaan tokkummaa
tokko taana malee indezii makkana mabataatas maarree maarree waan juufnaa jiraame gaafa duruu asa dhugee rakkina adda addaa jira zamana gartee gabanaan zamana keenya gaa kaniin amma haasa'u meeshoonii jira gabanaan yaabbaa jira warri yaabbaa paartii dhaifiifu warra karaa sooshaalistii komunitii machi deemu isaan kunis aandinatuma galgalaa ganama mataa keessatti siin jiru gabaqaaniis. Oromo soni jira isaanis sooshaalistiidha garuu isaan wal qoodaniiti kaan warra karaa mirgaa deemuu jaaniin kaan warra gara bitaa deemuu jaaniin eegale san keessatti manni oromoo hedduma tana jira ijoolleen oromoodha bikka kaampii tanatti gariin gara yaabaan maqee gariin gara meeshoon maqee hamma xiqqaadha ka hedduu tana jiru warri maalumoonni deemaa jiru kunii fi gartee lakkii amata dhibba tokko wajji jiraanne. Biyya sana keessa bu'aa maal arganne gaaffii jettu qabe Itoophiyaa keessatti tokko waa warramoonni tokkummaa ture natiin bara ammaa waan jalqabne hamata dhibbaa fi Oromoon biyyaa sojjuu ijaaraa ture. Walumaan du'aa tures waliif. Du'ees isaas ajjeesan hidhaniis wantaas godhe dirqamee jecha keessatti ogguu ajajinitti kenname fuudhee waan hojjetu ni hojjetaa biyya ni ijaaraa waan hunda guddisaatu madeen qabeenyuma isaati gaa ka biyyaas ijaaranii fuudhanii haa ta'u malee. Amma ogguu bilisummaa namni gaafate yookaan walqixxummaa gaafate zareenyinnat ta'u gabaabinnat ta'u dhibba oolee barasan keessa egaa warri wanta barasan keessa sirba sirbee bilisummaa duursa kan jiru bilisummaa walqixxummaa tokkummaa. Barraa dura nama bilisummaa qabuutu walqixa ta'uu danda'a yoo bilisummaan qabaate namaa ijoolleen qixan taatu seera haraan yommuu walqixaatte jiraatte ilma namaa wajjin tokko taatee ni jiraatta walqixummaan amma biyya keessa jiraannu tana biyya sana inni walqixxeessu waan wanni barratu bilisummaa waan jirtuufi namni walqixa heeraatu walqixxeessee nama walqixa. Tokkummaanis jira namni maaliif walgeessa. Jiru karatti walgeessa. Kabajaan jiraatta si kabajaan kabajji argite yommuu tokko tokkorra ooltee yoo tokko bilisummaan qabu tokko bilisummaa qabaate walqixxummaan hin jirtu yoo walqixxummaan hin jiraanne ati manaamaa ooli hawwillee sirnaan fideetti hundeen bilisummaa sani namni bilisa taanaan waliin jiraachuu ni danda'a. Atiis bilisa taatee akka ilma namaatti bobbaatee mataa ol qabattee bobbaatee galaa wanni sira maaltu jiru. Tokko jiru. Yaa waa'ee dhuma Dooktar Alii Birraan irra aniifati irratti haasa'uudhaaf kan dhufne waa'ee kitaaba isaa eebba biyya keessatti godhame achirratti namoota baay'eetu irratti argame egaa baay'ee jechuullee yoo baanne silaawatu isteediyoomii guddaatti ta'e uummati Oromoo yaa'e uummati kabajaa jaalala isaaf qabu kana irratti hirmaate. Baay'ee tola mi'a ayyaanicha qophii sana akkamitti ilaalte. Qophii sana dhugumatti ani hedduullee akkasitti wanti jee laalle garuu Alii qophii xiqqoo sadiin wanta silaa san caalaadha. Waan kana oliiti. Qooda isaati waan kana oliiti qooda isaatiin uummanni bahee akkumaati jettee isaanii uffatti godhaniiti garuu kan marra jiru tanarraayis hagana warra godheef. Qooda guddaa qabanii galatoomaa jechuun barbaachisaadha. Akka Aliitti isa hubatanii beekanii qooda laachuun waan guddaadha. Otoo akka kiyyatti immoo taataa ilaalu dhugaadha warri wanta kana qopheessee yaaduma kana fiduu mataan isaanii waan guddaadha. Kanaan dura yaadatte feesbuukii keessatti yeroo lama sadii barreesseen ture namoota qabsoo keessatti waggaa dheeraa fudhatan kana guyyaan itti galateeffatamu tokko silaa utuu dhufee warri illee qabsoo irra jirus ittiin galateeffamanii sooroma ba'anii waan jedhu barreesseen ture. Kan Dooktar Alii Birraa kanatu gaa dursee utuu gaa akka kiyyatti immoo gara fuula duraatti illee Finfinnee duwwaa hoteela tokko keessatti otoo hin taane magaalota gurguddaa naannoo Oromiyaa jiran akka Dirree Dhawaa fa'a, Naqamtee fa'a, Jimmaa fa'a keessatti, Shaashamannee fa'a keessatti sagantaan akkasii kun qophaa'ee fi waan jedhu hawwii guddaan qaba. Warri wanta kana qopheessis gara fuula duraa kanarratti hojjetu ta'e hin beeku. Mee ammas garuma sanatti si deddeebisa
walbeekumsa keessa mudannoo siif Dr. Alii gidduutti si mudatame maaltu jira? Alii wajji? Hedduudha mudannoo ni. Isaa inni jalqabaadhaatu meqqaba? Mudannoo dhuma kolfaa tokko nu mudame. Waan waan irraa baranne itti bashannanu. Alii beektaa? Kanaan dura anumaatu gaaf tokko irraa bishaan haase. Sani waan dabre yeroo dheeraadha gaafa qophii takka qopheessaniiti. Bikka takka baazaaraa ture guddaa Alichi wallisa. Namichi saayifa isaati ani hin beeku. Namichi ilaalu poolisaan salaqaadha. Kun bara dargii keessa? Bara dargii keessa. Bara dargii keessa namichi amsa lagaadha. Namichi ilaalu isaa wajji jookii faa taphatan. Anaa akkana taa'ee shabara deenee Finfinnee gaa wanta jirru bikkuma agarsiisitti garanii haara irraa fudhatanii irratti achi qottuu hundi nama itti loo naan jedhu. Eeyyuu naan jira siin jedhamoo dha? Naan jira. Dammoo keen qabraarraa maal jee? Namichi maal jedhi? Ishiin nam ta'uu mundaa warraa hin jenne. Baara gaa yoo laaltee waan baxxee tokko. Kootumaa irra jira malee bataka jechaa deema. Maala baasaa jeetii danis. Gabbaana naan jee. Ala. Gabbaana innaani hojiin gabbaa eegaa. Ilaanni amsa lagaa ani hin beeku. Wayyaa sibiila uffatee jira. Wayyaa sibiila uffatee jira. Hogguun gabbaa'e. Harki isaa tuuti xiqqaa tokko kabala. Kabala naggaddiise. Hogguun na kabalanis duruutiin qabee mataadhaan as keessa. Hidhii bakka hidhiin bakka itti. Maal godha gaa Alii kafalaa hodhaa akkuma geessu. Kisaaraan itti fidde bara kanaan. Kisaaraan itti fidde. Isa malee hedduu jira gaa'ee mudannoon wanni godhin hin jirtu. Galgala ganama walakarraa. Hojii taphanna. Siisi ammayyee yaadadha jetteetii waslaawaa hedduu jira. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa ergaa gabaabduu kana booda walitti deebina. Baga gammaddaan biyya USA keessatti waggaa 18 oliif tajaajila abukaatummaa biyya Ameerikaatti kennaa kan jiran ga'umsaa fi dandeettiin kan galateeffaman waajjirri abukaatoo Goobanaa & Associates waajjira damee haarawaa yeroo banu gammachuu guddaatiini. Maarree tajaajila nuti kennus gorsa seeraa abukaatummaa maatii irratti immigireeshinii akkasumas balaa konkolaataa balaa bakka hojiidhaaf abukaatoo xiyyaaraa lakkii lakkii gama seeraatiin waa wal qabate kamuufuu abukaatoo ni feena yoo jettan ga'umsaa fi dandeettiidhaan kan galateeffaman Goobanaa & Associates biratti haaloo hojjechuu qofaan bakka teessanii nu argachuu ni dandeessu. Lakkoofsi bilbilaa keenyaa 1888 Goobanaa 5 bilbiluudhaan yookaan 1888-463-6265 haloo jedha nu isin jalaatii kan qabnu isiniin kan jedhu Goobanaa & Associates. Waajjira damee haarawaa magaalaa Chaarlet Noorz Keeroolaayinaa keessatti yeroo banu gammachuu guddaatiini. Teessoon keenya yeroo ammaa kan nuti itti argamnu magaalaa Chaarlet Noorz Keeroolaayinaa fi Seen Pool Minisootaati. Odeeffannoo dabalataaf www.goobanaa-law.com nu quunnama. Goobanaa & Associations sagantaa keenya guyyaa har'aa kana ispoonsara gochuu keessaniif guddoo isin galateeffannaa. Akkuma silasin hin jedhe keessummaan kiyya har'aa Obbo Damshoo Aliiti barreessaa walalooti qabsaa bilisummaa Oromoo waggaa dur irraa bara hin dhalan irraa kaasa'eeti har'a kino hiriyaa fakkaannee wal cinaa jirra. Egaa Obbo Damshoo sagantaa keenya gara xumururuma jala gahaa jirra. Egaa akkuma jalqabne waa'ee walaloo Dr. Alii Birraati barreessan irraa eegalle mee daawwattooti keenya akka isaan hubataniif mee Dr. Alii Birraan ala walaloo eenyu faati barreessitanii kan koo akkuma jirutti ta'e anaafis sirba falma bilisummaa jedhu naa barreessiteetta sirba sadan tokko kan naa barreessite jira. Meen anarraa ala Dr. Alii Birraarraa ala artistoota biraa eenyu faati barreessite?
Elemwali. Madi Japon. Iya denda. Ada betul nama katne untuk ya. Serba ilmu kaisa. Nuh gua bana. Serba ilmu kaisa. Nukasa ilman Oromo nukasa. Ya ilman Oromo nukasa. Aye kabra. Iya dapat si. Iya. Sani album agak baru. Album agak baru darat di DCV. Ilman Oromo bukan objek. Yokano jid, yokim baratu, lameni ra, toko filadu, masyurufu marra, fagadu. Kapa? Isa akamiri jamsa kan juru. Akamiri jamsa. Bishani debutu, unenko gayu. Suma finder ratu. Aye. Ya dimpulu ko kanju. Elemu itu ka, elemu serbot bayi engkau. Asham ya wabu. Asham ya wabu. Asham aye. Elemu. Hidup lagi elemu. Kanu. Wani itu kuma serba itu kuma juga na. Kristian Islam anjir. Isa sebenar si? Ini ni siapa? Itu kuma kan juga bah. Jadi cote kiri free ni tidak boleh visa. Kristian Islam anu gerger inba anu. Aman tinta bati. Tunoji rapi tiwa kayo fadi ibnu. Aye? Sangkai seti deh pi. Jadi cote kagatil jefi untuk kau deh. Kanali, alibeta, wala losa, wala lo berotan ni oleh satu re. Brother gigi sengkai sa kuma pamphlet ati di lima bahan itu re. Sana tinan dia brother, jadi entu re. Serbota doktor Alii Birraa, bara kiri turutan brother gigi se turutan ni. Akamitin itu gara-gara maturkan. Akamitin itu faya dalam tu. Sebab bila irgamali senif kaba, me amma kan amit. Jabana kisah sana duduk waktu dia bilal. Sebabnya kenyat tiba itu radio nu jabada. Tiwani tapi yang kumpan harawat tu. Pakai tak kita rakyat malay nak tu. Jadi kabudura kanafi. Nampaknya hanya seredun kerja tu nana wahati fianati untuk pisu berresu je cungko bernota mana bernota sini berumsa kalau mana nana berarti berumsa di lecu berumsa kena wakni kenaif semuan itu ayu ni jirani ribie mengkudu ni jirti jadi itu rekaman dah ni jirani keru umma tak kerja dia mana demi suraf. Rehitu mana bernota wanin rehnev, mana bernesnev, teh peti fayyad mana. Sirbiali, aku mager te umat itu demi sinuf. Fakanya faham awash furatu, sirba awashiu. Awash nama shock kisah. Lava fakada, nama berarti. Barasan itu mo, barah oromon, oromon kutah berakhir sini jirtim beini. Rakite, oromon nan nomu sabir, gandu sabir. Mana magalah usulat tiba kembali ini tiba dia apa kaisat kaisat tu. Berasan kaisat tu, awas ramu shokisan kaisat tu mu. Sila syakirin baha, syakirin tukorah fanisani. Sila sebenarnya apa? Sebenarnya tujuan. Syakir, magawro mubuti. Fimfim neti fratam. Si kali, salalat kungulupa, jumat tu nawa sekarang kuni. Salalat biyoro mubuti. Kasih tiap nama. Jemas biyoro mood. Haragi seol laga, hol laga rata. Sindur padu, atu beredu tu na. Jami, haragi seol laga aku juga biyoro mood. Ini, adi sawan jantunis, silaga ama, bukan adi sawan aja agalah nak butun dorsi adi sawan tu fikir dah fikir ni makan jir ni adi sawan ni garu biyoro mudi. Tapi usai, walle matuk kita nak kaisa tu. Kaisa fute, uswal gayfat tu, mani senterai ni garu ni deh gayfat ni, tapi orang gote. Anak kasih, anak matam ko kasih tike embe ko kuma, jah jalalah wait ni kacau tu malay. Kacau jalalah jis siapa kawa, erga kawa. Nampaknya ni redun muzikani deh gayfat erga,
gadi wantoju sila ergaar eggeeffate artistoonni dhaamsa dabarsan kana oromoonni gad ta'aniitu wan eggeeffatanii sirritti rakkinni isaaniini furaamaaf wanni jaaminiin jirtu walis artistoonni oromo wanni isaan dhaamsan dabarsin hin jiru dabarfatan dhugatti koota guddaa qaban artistoonni oromo So sirba isaa kana irratti akka ittiin uummata kakaasuudhaafi? Kana qofaa miti hedduudha. Akkuma irraa ibsuutti kama bilisummaa walqixxummaa tokkummaa jira. Akkuma galtee qaama keenyatti gadi galoon ta'an hojiillee kan turetti. Hojiillee kan turetti. Arra murannee kaan sossoonaa bilisummaa ta'een wallaan sonaa kan sirboota jiru. Maal jechuudha kun? Argitee? Akkana jee wallisaalee birraa kan jiru. Kana malee sirboonni kana hedduu. Sirba isa waa malee nu dhibee sana gubbaarratti immoo dhumaa isaarratti. Waa malee nu dhibee ni ergaa lama qaba. Namni erguma takka beeka. Ergaa lama qaba. Sirbi kun baruma gartee 1977 naannoo sana wallifameen seeha. Tokkoffaa ergaan duraa bara gartee biyya sanitti sossoonni barattoota dhaabbatee barattoota Itoophiyaa walumaa galatti sossoo haa turanii gaafa Haayile Sillaasee buusuuf qabsoon godhame eegas booda paartiin warri biyya alaa turan alaa galan. Jarri san bika lamatti adda ba'anii kaan meeshooni kaan yaabbaa jedhame. Ilmaan Oromoo kana keessatti adda qoodamanii turan. Sirbichi maal jaa waa malli nu dhibee jinni bitaa mirgaa karaa sirrii dhiifnee maaliif deemna mokaa. Dhaamsa ilmaan Oromoo dhiif. Kaan inni kaan anasii mayessoodhi jaa kaan inni kaan asii abbaa jaa lachuu danda'a Oromootiif qoonni isaan gumaachan ammas hin turre. Biyyuma san keessatti walitti qabuudha malee kunis dhiphoo jaa warra dhugaa dubbatuuf. Warra Oromoon. Haga qabdii bilisummaan nu barbaachisa. Uffata bilisa ta'etu nama wajji tokko ta'ee mirgaan bula. Namni bilisummaan qabne tokkummaas qabu walqixaasee miti. Walqixummaas hin qabu kan jiru. Kanaafi waa malli nu dhibee jennee bitaa mirgaa. Maaliif warri bitaa kun warra yaa baasan. Warra kominiistii fi jiru. Warri mirgaa kun. Warra meeso. Qanyi mangatee. Isaan ammoo maal safaarii siin jedhan yoo isaan ta'uu baatte. Kana waan malli nu dhibee jenne bitaa mirgaa karaa sirrii dhiifne maaliif deemna moggaa. Inni lamadaa ammoo maaltu addaan nu baase taati teenya achuma keessatti sirbuma san keessatti maaltu addaan nu baase. Ali shoowii tokko kan bara dirgiidhaan waayyamamee Finfinneetti agarsiisa goone guddaa tokko ture. Bara 74 moo 50? Lakki 77. Bara sanirratti Alii lafa qubsuma Oromoon keessa qubatu cufa jaa maqaadha. Maqaadha osoo hin ta'in maaltu addaan nu baasee jaa akka lafuma Oromoo hin jirtu cufa. Argitee kutaalee Oromoon keessa qubatu hoggu 11 jaa. Oggu 11 marsee jira wallee maaltu addaan nu baasee. Maaltu addaan nu baasee. Maaltu addaan nu baasee. Maaltu addaan nu baasee. Yan jedhu. Ergaansa kana. Maaltu addaan nu baasee. Egaa ilmaan haadha takkaati. Harka harka nyaatu diina oofamani malee. Akka ilmaan bineensaa maa waliin nyaanna. Silaa kanuma dhaggeeffatee namni waliin nyaatu bara. Harka harka nyaatu diina ofii malee nuti ofitinneessee eenyutu nu caale. Ofii keenyaan of xiqqeessine harki harka nyaatu obboleessa obboleessa nyaatu. Kanaati kan biraa ammoo yaabartuu kutattuu warraaqsaa sitti dhaamaa yaada dhusiin jaa saba cunqurfamaa. Yaabartuu kutattuu warraaqsaa sitti dhaamaa yaada dhusiin jedha saba cunqurfamaa jaa. Barattootaa fi tulluu gubbaan bahee maasaa keessa bahee atuun argitaa bututtuu uffataa horii huuqqataa qarree irratti uffataa dhaqee tiimii siin jaa'uu dhaamsaa'u
amma san fudanne nuti isa san fudanne ummata keessa deemne deemna nuuf hin jiru gaaf sanitti bara wanne hedduun qabnu ture beeyitaan sirboota kanaa fi abbaa lafaa faa kan si bareetee gaaf inni iyyuu abbaa lafaa waa'ee tokkummaa irratti akkasumas sirbi sirbisaa sirbi Alii bara san keessa sooshaalizimii jechuun dargiinuu sooshaalizimii jaa yaapan asi jirti mana achi jira sooshaalizimii jechuun walqixxummaa sabaa mootummaa deef kan bulaa saba bal'aatu dhaabaa jee wal isaali. Mootummaan sooshaalizimiin akka wajjiniinii fa'a akka chukuveeraa fa'a akka dhugaadhaa akka maarkisii bileeniin fa'a bara san keessatti egaa haala san keessatti hin dagamnu jechuudha dargii wanni jiru wataaddaraa sooshaalizimiin fidu yoo dhufe sooshaalizimiin sanuu karaa uummata bal'aatiinii kan jedhu uummata bal'aa jechuun gaafas Oromoo jechuudha. Sagantaa keenya gara goola bu'uu jala keenya irraa gaaffii dhumaa tokko isiniif qaba Obbo Damsho. Sabboonummaan Dr. Alii biratti akkamitti ilaalama? Alii Birraan dhuma cuubamee jechuun keessa sabboonummaan cuubame keessa jirti. Dhugumatti Alii Birraa biratti rafuus, taa'uus, ka'uus, deemuus wanni sabboonummaa isaa itti dhaggeeffamti. Ummanni hangana ga'e ummanni gaariin ummanni ummata fidee biyya alaa tana deemnee bara biyya cufadha hidhee biyya isaa keessa si qubsiisee yookaan humnaan qubattuus si qubatee ganda Somaalee ganda Arabaa ganda maali jee maqaan si moggaasee hojjaamees waljee nagumaan si dhiisee ummata si jiraachisu ummanni kun akka qabaadha. Waan biraa dhabee walqixxummaan jiraachuu qabatte amana. Shigale. Alii akka nama tokkotti nama biraati irraa jibban qabu. Namni inni balfee jibbuun jiru. Garuu haqa dhabuusanitti hin fudhatu. Du'uu irra wayyaaf. Dhugumaan keessa jirti. Jaalala saba Oromootiif qabu. Hedduu guddoodha sabboonummaan isaa. Isii sana arguudhaaf. Bilisummaatti hanga isiin deemtutti Alii namarraa wanta jiru miti. Sobaa isin qabu achirratti qulqullumaana. Taliiluma kana. Taliiluma kanaa deema malee diddiibii fi fakkeessii fi maal karaa gamasii gorii gamana goriidhaa miti. Kan isaa arsu yoo ati diddiibde innis jibbaawu. Achi deemna abbaa fedhe wajjin. Nama fakkeessituun jaallatu. Fakkeessituun jaallatu. Dhugaadhaani. Kanammoo. Waan dubbisee fi waan arguu irraa Alii nama waa dubbisu kitaabbanis ni dubbisa namni beeku kitaabban afaan Arabaatiinis ni dubbisa ni dubbisa. Baay'ee kitaaba dubbisaati. Nama dubbisu nama dhugatti sabboonummaa wallisee itti agarsiisu of osoo hin taane gubira teessee yaada wajjin haasofte keessatti. Laaltu dhugumaan sabboonummaa hedduu qaba. Yeroodhuma gabaabduu kanatti arganii almoosti garuu waggaa 20 ergii wal barree jaajaalala haasaamtisaa gaafa sittaasa ooyyuu afaan isaa keessaa bahu nama sirbaa jiru sitti fakkaata. Muuziqaatu hin jiru malee jira. Nama baay'ee kabaja nama hin tuffatu jaalalli isaa yeroodhuma gabaabduun siin jira kanatti arge keessatti mana isaatti nama fuudhee galaa si wajjin taphataa waan tokkotu jira. Yeroo bara 2013 natti fakkaata biyya dhaqee isa barbaadeen bilbileef Finfinnee irraa ka'ee an Adaamaa hin jiran jireen Adaamaa dhufee ana dubbise hoteela ani jiru keessatti. Narrifadha hoteela eessa jirtaan jenna iddoo akkasii hin jiraan jireen dhufee achuma jala taa'etu gadi bu'inaan jedha yemmuu gadi bu'u aadaa warraa isaatii hojii achi taa'ee jira. Hammana kabajaanni namaa kennu. Argeera namni keenya hedduun Dr. Alii Birraa sirba isaatiin beekaa sirba isaan jaallatu sirba caalaa immoo jireenya isaa sitti tola sirba isaa caalaa
jireenya ni kabajaan nama qabu kabajaan qaba gaaf tokko waan ta'een si mudannoo itti keessaa ajaa'iba sitti ima gaafa Alii Birraan dura Torontootti galee Alii Birraan nama taphataadha argite nama amma wallisaadha silaa beekamaadha suufoffatu if kan qabii namatti boonii mana namaa Alii san hin qabu he is just wallisu akkuma agartee warraa alaa kana agartu nama agartee nama cufaa wajji haa ta'u gammadu taphatu xiqqaas hin tuffatu guddaas guddina isaatiif wayii qabaa fi sooramaa fi si jala hin ceehu Alii ati qabaatteef yoo mataatti qabate sanirraa yoo harkadhaaf si jala hin ceehu akkasaa jiraate dignitii isaanii eeggate amma duraatu bara duraa akkasitti himaa wayi beekaa gaafa ijoollummaadhaa akka furtabanyaa dhaqe Haayile Sillaaseen dhufe beekte Alii takkaa gajjii hin beeku beekte isaa xiqqaatiif dhaqe wanni inni barate namaaf gadi hin godhattu amantii islaamaa keessatti waaqumaaf kan godhatte malee namaaf gadi hin jettu hogguwachi dhaqe muuziqaanyoota wajji salfii galee dhaabbate Haayile Sillaaseen kun namu biraa gajjeeqa inni seetuma dhaabbata. Qabanii fuula hidha darban. Wanni isan qaba garte. Wanni isan. Nama gadi guutuu kun aangoo qabaa kun maallaqa qaba jee. Aangoo qabaatteefis maallaqa qabaatteefis sanirraa hin bu'aa harka dhabamee. San hin qabu kana Torontootti naan dhufanii isaa Alii Birraa kun akka nama guddaatti maaliif wanta hin jennee jenne taphatan. Bikka namni wal geetti taphatanii yoo jookii godha taphata. Uffataas maaliif wanta jedhee nama keenya guddaadhaa nama silamoonni isaa keenya beekamaadhaa akkas hin taane aadaa fi udaalaa san ni beektaame. Kana baatii mormaan gahaale. Egaa aadaa fi udaalaa gartee taa warra abbaa lafa akkasii oolu. Humaa keessan jiru bara dhugaadha. Nagamoo if tuulanii bokkoofanii deeman beekumsaanii miti waan hundumaa fi waan fudhatu sani Alii akkas akka ta'u barbaadan namni naan jee isi jalatti malloo leefii malloo akkanatti uumame isaa kana akka ati feetu si ta'uu hin danda'u nama guddaadha firraa jala jiru jenna. Silaa goofata isaanii beektaatu sobeeyatu waan si godhee jira dubartii. Yeroo jalqaba dhufne sanatu bilbila isaa biraa fudhadhee bilbila hafe ture gaaf tokko bilbiluu sagalee dubartii kaase bilbila. Innaan eloo nagaa keetii akkam nagaa innaan anaa yeroo sana dooktora miti adeeroo jennaani adeeroo barbaadeen ture hin jireen innaan adeeroo hin jiru amma gadi beenaan jireetu sagalee dubartiitiin bilbili cufame. Elemoo wajjin hin ture elemoo hin jiree naani haati mana adeeroo afaan oromoo beettii hin jiree afaan oromootti dubbata isitti naannaan kan jiree kolfeetu isuma naan jiree isuma takka godhaa taphaa jaallataa kolfaa fanii godhaa akkuma sila jenne kana waa'ee isaa yoo haasofne sagantaa tokko miti sagantaan kudhan yoo jaalalanne walumaa galatti jaalala hayyuudhaa beekaadhaa waan hojjetu nama beekudha. Artii irrattis egaan isan ni wallisu duwwaa miti haasaan isaa yoo artiidha. Yeroo dhuma haasa'u yoo agartu zeemaa qaba haasaa amtisaa iyyuu. Muuziqaa jalaan qabu malee baay'ee namatti tola. Mee baay'ee si gammanne adeeroo ulfaadduu umurii nuuf dheeradduu baay'ee si jaallanna jennaa adeeroo Damshoon immoo waan siin jedhu dhaggeeffanna. Baaba kuni maqaa annaa fi inni itti wal beeynu. Bagara bisi gabbachiisee Doktora Kabajaa Alii Birraa obboleessa keenya bagaas geesse kitaabni kee akkasii gurguramu abdiin qaba namoonni egaa hin dhageenyillee asumaan haa dhageenyii warri gara alaa jirtaniis Alii Birraan kitaaba isaa seenaa isaa maxxansee jira namoonni dhageessan cuftiin akka irraa bitatan abdii qabna bagaasiinsi gahee. Baga dhibdee cufarra se'aanse baga jiraatte silaachi jiraannee si hojii wanti jennee gaariidha. Baay'ee dhufu tola ture. Nagaan nu jiraadhu ga'a. Kitaaba isaa ammoo achumarraa warri raabsanii dunkaana keetti erguu danda'u
magala edmonton notice bitane dubizna ega umuri nu deredo jero wan bra wan jinnu qabnu waqayon umuri keretisi fedabalu nagasi fakennu fayasi fakennu total dagefatto tikenyes wanu dawotani gudda singalete fanna sagantan guyara dimma doctor ali birrati qoppe fanne asumaratti golom nejira obbo damsho mahammad ali eddu singalete fanna nufjira dul fadu giyabra sagantabra wulde eddu galato me abta